Share አድርጉት ይሄን ቪዲዮ። ሁል ጊዜ እኔ ስስቅ አብራችሁ ትስቃላችሁ እና ዛሬ ከፍቶኛል። ላለቅስ ነው፣ አብረን እናለቅሳለን። እያለቀሳችሁ እኔ ባላንሴ ላይ ነው ያችኋል። እያለቀሳችሁ አልቅሱ በእናትህ ስሜኔ ነው በቃ። እያለቀስኩ እያየሁ ነው። አታለቅሱ አልቅሱ አልቅሱ ያየሁ ነው። Oduuwwan guyyaa har'aa odeeffannoo walitti qabdee kan isin biraan geessu ana Lalisee Tolasaan jedhama. Oduun guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe Tigisti Iluu Dubaa irraa hojiiwwan adda addaa uumuudhaan Chaayinaa Mool keessatti hojjettoonni Dubaa irra jirtan kan hojii dhabdan kan hojii barbaaddan 00 hanga dhumaatitti kan ta'eedhan bilbilli kiyya 00 dha hanga dhumaatittu koodii Dubaayitti galchuudhaan yoo bilbiltan ana argachuu dandeessan jettee jirti. Akkasumas supparmaarkeettiiwwan adda addaatti diitoolii, kirooroksii akkasumas saamunoota adda addaa qulqullinaaf ta'u karaa kiyyaan argachuu dandeessanii jettu orjinaalii kan ta'e hojiiwwan dhabdoonni Dubaay keessatti rakkattan kanneen mana madaamitii baatanii mana igaazaa keessatti ji'a 2 ji'a 3 turtan Tigisti Iluutitti heloo jechuudhaan hojii keessan yeroo gabaabaa keessatti akka qacaramtan isin beeksisa jechuudhaan dhaamsa hatattamaa dabarsitee jirti aadde Tigisti Iluu. Itti aansuudhaanis chaayinoota adda addaa keessatti hojiiwwan banee jira Dubaay irratti heloo jechuu qofatu isinirraa eeggama jechuudhaan warroota Dubaay jiran dubartootas dhiiras ni hirmaachisa kaampaaniin kiyya jechuudhaan beeksistee jirti. Carraa kanatti fayyadamtanii akka hoji dhabdoonni Dubaay keessa jirtan itti fayyadamtan dhaamsa koo isiniif dabarse. ስራ ጀምረናል። ስራ የምትፈልጉ ቻኒያ መሰራት የምትጀምሩ የምትፈልጉት ሰዎች ካላችሁ 0057 8 ሰው ቴሌፎን ታሎች ትግሉ አንዴ ቻኒያ ጋር የምትሰራ የምትፈልጉት ወንዶች ወይም ሴቶች፣ እኔ በራሴ ስራ ጀምሬያለሁ። እኔ ስራ ጀምሬያለሁ። የላ ሌትስ ጎ ባይ ባይ ሀቢቢ። በ3000 3000 ነው። 3000 3000 ድርሃም። 3000 3000 ብር ነው ደሞዙ። በአንድ ወር 3000 ነው። 3000 3000 ከመሰራት የምትፈልጉ ሰዎች ፕሮፋይሌ ስር ስልክ ቁጥር አለ። ንኩና ወንድ ሴት አይባልም። ስራ ቶሎ ናውና ቻኒያ ጋር ተቀላቅለን ሀገራችን ከድህነት እናንሳ። እንዳትገቡ ኑ ወደ ትዕግስት። Akkam bultan? Nagaa bultanii? Ana bira nagaa galata Waaqayyoo. Warroonni na jaalattan, warroonni na kabajjan, warroonni kabajaa walii qabnu, warroonni jaalala walirra qabnu. Nagaa jirtu? Nagaa koottan galata Rabbii. Laala viidiyoo kee kana copy link share naa godhaa. Gizee 7 gizee 8 nama tokkicha jechuudha. Warri na jaalattu. Laala dhaggeeffadhaa. Gurra keessan akkana godhaa dhaggeeffadhaa. Kaxa addaan banaasii dhaggeeffadhaa. Yoon barbaade huddurraa haradhee hankaadhu. Yoon barbaade qillaaffadhee hankaadhu. Yoo barbaade bargaafadhee hankaadhu. Yoon barbaade haan burraaqu. Yoon barbaade haan boo'u. Yoon barbaade haan gammadu. Yoon barbaade haan gaddu. Dhimma dhuunfaa koo kana keessa as keessa seentee akka kiyya ta'ii jechuun nan ilaallatu. Sin galchu. Warri koomentii koo jala deemtee waan hin taane barreessaa jirtan. Boru iftaan iftaan accaantu. Kana sadeen qofan eeggadhaa. Qaccee sana agartan miti takkaa rukutamtanii ni beektu qaccee sana biyyatti. Arraba konkoo hin beektu miti bareechitanii beektu amma wanti isin akkanatti mannaagdaniif narratti amxaa jechaa jirtaniif fi koomentii irratti arrabsaa jirtaniif fi waan ani iskiteef. Gaafa fidee immoo arraba koosaf hudduu fi afaan akkasitti gadi. Sitti cuqqaale iskittee teessa mana keetti galtee of beekta waan ta'eef. Hammuma guyyaa 2 3 irratti naa eeggadhu. Sababni qaxaroo si qabeef beektaa? Bilbilli amma fayyadamaa jiru kuni koomentii kee mataa gubbarratti baasee si arrabsuuf mirga naan kennu. Naan ayyamu si galee boru iftaan gaafan bilbila bitadhee bilbila haarasii dhufe akka afaan keetitti gadi shakashaku beekadhu. Harka barreessaan kee jala hudduu ta'e keessa akkattan gobaa kan akkasitti qimqimu na caqafadhu. Intala gadaboo. Takkaan takkaan ta'e Komentii koo jala deemtee henyee hanya jettu waan an iskiteef gaafan ani sitti gadi bahe immoo hin beektu ati waan an si godhe. Ilmoo cillaanqoo. Hin beektu warri komentii gaarii naa barreessan warri komentii bareedaa naa barreessan isinan jaaladha. Warri komentii badaa naa barreessan sun sanyii hudduuf mataan qooda hin qabne. Harmiif mataan hudduu lukti walitti laggomaa. Bakkee tokko agooda hin qabne. Gadaboo. Ilmoo qillaanqoo. Sanyii sagal quullaa. Gaddarra jirraa maa sirbitaa hudduu kee asitti rakkate irratti jin natu waaqaa itti gadi roobe moo gadda sagalee ta'eef hin jira. Gaafan boo'e immoo maa booche immoo jaa keetti si ganee. Maal rakkatte gaafa gammadde maa gammadde gaafa sirbite tsallimee atunuun tsallite yani immoo qadaada qaforaas. Takkittiin tene irratti waan tokko barreessinaan ittoo jeeqnatti foon takka takka gadi si baasee laal. Qaccee tana haadhatee sin dirmammichi immoo cittoo haadhateen arrabsu ani ilmaan minni maagota calboo. Share share አድርጉት ይሄን ቪዲዮ። ሁል ጊዜ እኔ ስስቅ አብራችሁ ትስቃላችሁ እና ዛሬ ከፍቶኛል፣ ላለቅስ ነው፣ አብረን እናለቅሳለን። እያለቀሳችሁ እኔ ባላንሴ ላይ ነው ያችኋል። እያለቀሳችሁ አልቅሱ በእናትህ ስሜኔ ነው በቃ እያለቀስኩ እያየሁ ነው። አታለቅሱ።